Wallahi hin dhuydu. Wallahi akkasuma wallahi hin dhuydu. Maal hatta Hin dhuydu. Maaliif? Hin dhuydu gaa khalaas. Siyaara Ani jaalladhu siyaara dhugu. Siyaara duraanii dhugaa bara. An nama siyaaraa dhugu hin jaaladhu khalaas. Amma ni jaalatta gaa. Hin jaaladhu. Aareetti Abadan hin jaaladhu. Nama jaaladhu. Wallahi hin jaaladhu. Wallahi. Wallahi rabbitti si kadha Lees hin jaaladhu. Ani dhiira siyaaraa dhugu hin fadhu khalaas. Siyaara dhugu. Harkaan mush namaa hin jaaladhu dhisiiti kan hin jaaladhu nama siyaaraa dhugu hin fadhu. Ha. Ka silaa dhugu kana irraa hin muruu barbaada. Sanee siyaaraa naa bira Laa taati. dhiisi. Takkitti kan ni Waan akkanaa sababaa. Asii booda. Wallahi waan akkanaa sababaa. Asii booda si duubatti hin dhugu. Akkam? Si duratti hin dhugu. Na duuba siyaaraa ni jaalladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya kan nu daawwattan hundi keessanuu bakka jirtanitti salaamtaan teenyitoonni irraa kaatu isin biraa geessu isin jenna. Akkuma agartan har'aan tanas viidiyoo haaraan isinii deebinu. Viidiyoon har'aa kun akkami? Piraankiin balloo godhuu deema. Piraankii akkami? Piraankii hedduu takka hedduu takka hedduu takka nama aarsitu. Akka isin agarsiisa. Akkuma agartan hordoftootaa fi kabajamtoota keenya sigaaraadha. Sigaaraa abdataan sigaaraa dhugu jettanii egaa koomentii jalatti waan je'inaati. Sigaaraadha mucaa tokko irraa hin fuudhee ollaa isaaniiti. Sigaaraa dhuga nakkan hin je'een mee piraankiin balloo godhuu deemaa suutatti mee nakkan hin je'een akkasitti innis nakkannee sigaaraa tana. Mee walumaan laalla hordoftootaa fi kunis laayitiriis kana walumaan laalla waan jettu mee isiin nama sigaaraa dhugu ni jibbitu moo aadiidha jetteeti dhugu jetti ammoo isin lolti moo maal jetti walumaan laalla. Amma kaameraa dhoyseetiin sigaaraan dhuguu deemaan jedhanii hin je'uun illeedha. Akkanuma baaseetiin akka nama haraaraan qabdee kaa namni sigaara dhuguu dhugu wayii nama gaafata baaseetumaan harkisa. Anis akkasumatti baaseetumaan akka nama haraaraa qabu mee xaffaayaa naa fidi jedhanii akkasitti harkisa. Mee isiin waan jettu waliin ilaalla. Yoo hayaa naan jettees ni ilaalla walumaan. Yoo a'aa naan jettees numa ilaalla walumaan. Nu faana tura hanga dhuma viidiyoo kanaatti like godhaa. Magartaa hordoftoota kabajamtoota keenya sigaaraan kunuuti sigaara kana warri reefu akka gaariitti hin argin sigaaraan kunuuti laala sigaara akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya amma kaameraa dhoyseetiin jira hanga isiin dhuftuu walumaan laalla waan isiin jedhu teessu. Ahlan, ma bishaan fitte? Eeyyo. Bishaan fedhu. Eh? Fedhu. Silaa asiiraan fedha. Asiira. Eh? Asiin hin jiru. Hin jiru asiirri. Leesh? Asiira seeni ture? Siifin fida halas. Xaffaaya maaliiti? Xafaaya maali? Xaffaaya sigaaraa itti dhaamsan akka. Akkam? Xaffaaya kuni haa. Hin jiru. Maati mana xafaa? Eh? Namaa fidee ola. Kan godhatan? Lamumaatti godha. Laa ani kun waan tareeti. Haajaatti qabanyaan namaa fidere. Akkam haa. Ayya akkam. Nagee. Maal jirta? Taa'uu bas. Dalagaa fa'a. Wallahi dalagaa akkam. Dareettu. Wallahi dalagaa isin ajjeeste kaa. Maal goona gaa jiru biyya namaati. Isin haa gargaaru gaa. Aamen. Mee obboleettii tee ta'u? Mana hin jirtu. Jirtu? Eessa jirti? Magaala kutte. Keessummaas keessummaa mana kana keessa jira bara seenyatiin arke mucaa tokko taa'ee. Keenya bara. Mucaan keenya. Aywa mucaan taa'ee qamoo jira. Ati waliin beektan mana keenya haa inni wal sin barsiifne. Aywa. Maal taate? Wanta. Waa araaraa tanaatu. Araara maali? Araaraa. Akka mee dhaabbadhu mee dhaabbadhu mee dhaabbadhu. Maal? Maali uumamti ta'a? Na dubbisa haa turu si yaraa dhiisi. Ammaa nyaata nyaatee bara. Sanifaa ma godhani dura? Bahuu diddee. Sodaadhe. Yee na dubbisu dura. Maal? Akka godhan si yaraa. Siyaaramu akkam godhan siyaaraa? Yaani dhuguu deemta? Nyaachuuf hin deema. Akkam godhan siyaaraa silaa? Yaani si yaraa duraan dhuyda? Eh? Duraan dhuyda? Reefa. Akkam? Waan qabdu. Abdi taasisu si yaraa dhuguu Waan nagare qabdu kam? ati akkan siyaaraa Ani nama si yaraa dhuguu jaalladhu si yaraa dhuguu haimee. Akkam siyaaraa? Waan akkana Duraanii dhugaa kan siyaaraa osoo uummata Ani sin arguu yoo dhuyde? Eh? Sin arguu? Yoo mana gara naa beekte. Yaani guyyumaa isa harka isaa yoo waraana sigaaraa baatan dhugdu. Anaa gatii tufaana wal dubbifna maakar. Ati sigaaraa safaatu yoo goote maal? Amma Ayi xiqqishoo ishee misin qabu sigaaraa dhuguu. ammaan nyaata Umriin ta'e ijoollee sigaaraa nama dur nama biraa toltu malee nama kanarraan toltu. Sigaaraan nama dulloome. Ayi waa nama dur nama biraa toltu sigaaraa waan hin deemtan amma akkam jechuun sigaaraa maruu Namni jirta. dulloome du'uuf deema. Haa sigaaraa. Harka faayina haabisee harka harkisu. Ati yaani umriin ta'e bifuu kanaa ijoolleedha akkam ta'u sigaaraa dhuguu danda'a. Maal qaba koo? Sigaaraa amata meeqa amata 2 duraan dhugu jira. Waan akkanaa hin sabaatin. Haa wallaahi. Abdi ta'a akkanaa hin sabaatin. Ta'a. Maal jechuu kana? Wallaahi ni dhuga. Wallahi hin dhugu. Wallahi akkasuma wallahi hin dhugu. Maal hatta Hin dhugdu. Maaliif? Hin dhugdu gaafa laas. Sigaaraa duraan Ani dhugaa nama bara. sigaaraa dhugu. Sigaaraa duraan dhugaa bara. Ani nama sigaaraa dhugu hin jaaladhu kalaas. Amma ni jaalatta gaa. Hin jaaladhu. Abadan hin jaaladhu. Nama sigaaraa Wallahi hin jaaladhu. Wallahi. Wallahi rabbi teessee kan hin Lees hin jaaladhu. Ani sigaaraa dhugu hin faru kalaas. Sigaaraa dhuguu. Harkaan mush namaa hin jaaladhu dhiisiti kan hin jaaladhu akka sigaaraa dhugu hin faru. Ha. Kasilaa dhugu kana irraa hin muruu barbaada. Sanee sigaaraa naa biratti Laa taati. dhiisi. Takkitti kan inni Waan akkanaa hin sabaatin. Asii booda. Wallahi waan akkanaa hin sabaatin. Asii booda si duubatti hin dhugu. Akkam? Si duratti hin dhugu. Na duuba sigaaraa fidaa? Ani duuba dantaatee yaa'u si dhorku jira lamma. Dantaateeti bara. Ija ta'e duratti kaa xiqqishoo ati ni aartaami. Si duubatti yoo dhuge ammoo waan jedhamu aadi. Yaani sigaaraa dhuguu feetaa mana guutuu ammaati. Amma nyaata nyaadhee waa xiqqishoo haaraan. Taatu nyaataa nyaata nyaatu haa. Waan irraa dalagu. Akka nama araaraa qabdu sanuu araaraa qabdumii. Araara sigaaraa moo? Hedduu asitti hin Abisa maal haasa'u Hedduu as si gaafadheetiin dhiisa malee alatti silaa nagarte kuni maaluma akkana harkisanaan jette silaa. Ee sigaaraa. Sigaaraa dhugdu isaa. Sabaata akkana dhaabe. Ish. Hin cabsin kaa? Maal cabsin? Bagaa hin cabse. Haa maal jechuu kee teeti? Maal haasofni akkana namni hin jiru anu. Maal dhufteeti? Sigaaraa dhiisuu hin danda'u haa akkanatti. Akkam jechuu kee? Akkanatti dhiisu haa. Dhibbaa cabsitee yeroo akkanatti dhiisuu hin danda'u bakkaara Hin dukkaana guutuudha. Hin dhiiftu ifin Wallaahi jirtu. dhiisu. Wallahi hin dhugdu. Wallaahi dhiisu danda'e. Hin dhugdu. Maaliif hin du'in isa? Alatti ala biratti hin dhuga mana keessatti hin dhugin jee malee. Ala biratti hin Ala dhuga. baatee sun dhugdu, mana keessatti sun dhugdu, mana keessatti sun dhugdu. Maaliif hin Akkana dhugin? gaa. Ammaan baradhee sigaaraa. Mana dhukkubsiyyaa. Araaraadhaa bara waan ammata meeqa dura Araaraadha. baratee daqiiqa 5tti Ammaa muruu inni danda'a. sarkin dura. Eh? An dura ammaa inni Nan sarkin. agarra kaasi biratti kabajaa takkaafin Akkasuma na kabaja qabdu malee sigaaraa dhugdu. kan akkasitti hin dhugu haa. Alatti ni dhuga. Ati ta'an kanaatti naa Muruu sabaatin. muruu hin dhugu kana. Waan kanaaf naa sabaatin Ni kalaas. dhugaa. Hin dhugdu wallahi. Ni dhuga. Wallahi hin dhugdu. Laa ilaaha illallah. Ani isuma si bara. Maal isa? Hin dhugdu sin jebban. Sigaaraa hin dhugdu hin dhugdu Ni afaan dhuga Oromooti. anis. Adda ta'a sigaaraa hin dhugdu sabaatii waan akkanaa. Sigaarii baakeetni dukkaana as buutu. Baakeeta kana hunda caccabsee feetes. Dukkaana guutuudha. Gabbee bitadhee dhugu. Askan. Wallaahi hin fidu. Askan ni sin jaalladha. Wallaahi baakeetiin caccabsite. Adda ta'a. Kittaadha. Hin cabsitu baakeeta maraattuudha. Baakeetni meeqa ni beektaa? 500 bara. 500 sabaatu caccabsite. 500 maali? Sabaatii akkanaa wallahi adda ta'a sabaatii. Wallahi kittaadha. Askan. Wallahi laafisa wal sana kana keessatti. Laa kittaadha. Bishaan keessa hin jiru. Wallaahi. Wallahi adda ta'a. Wallaahi khalaas gatiin baha. Gatiin baha. Khalaas gatiin baha. Eessa gabaana Wallahi galiin baha, kalaas. Adda ta'a akkasuma biraa kan sabaatii. Wallaahi khalaas hin dhufu. Wallaahi biraaki biraaki. Biraan kanaa wallahi. Biraaki si godhu jira wallaahi biraaki si godhu jira. Biraaki dha wallaahi biraaki. Hordoftoota keenya sijaaraa namaa caccabsuu feete wallaahi tokkichaa sanuu caccabte. Maal? Adda ta'a narraa achi deemu. Maal taate? Narraa achi deemu waan akka hin taane. Maal taate? Narraa achi deemi. Kalaas narraa achi deemu. Biraaki dha wallaahi. Hin shidannee yoo silaa shidadhe akkam taataati? Hee? Yaa waan akkanaa. Sijaaraa hin shidanne wallaahi shidannee bargana. Silaa shidadhe akkam taata? Kalaas gisee hunduu mana aartu dura ilameet. Gisee hunduu mana aartu narraa achi qaben kaameeraa kalaas. Laala akka caccabsite. Sijaaraa tokkichuma kana caccabsite. Mucaan silaa amma mucaan isin bira jiru kun YouTube arge. Sijaaraa ta'e caccabsuu fuutanii naan jedha. Isa bira olchanii sijaaraa irraa fuudhee bara. Akkas hordoftoota fi kabajamtoota keenya wallaan akkana aartee jirti. Nama sigaaraa dhuguun feetaati. Biraanki dhaa bara wallaa dhugu. Hin faru nama sigaaraa dhugu. Wallaa hin dhugu sigaaraa ani. Wallaahi hin faru nama sigaaraa dhugu. ish. Wallaa biraanki si godha jira. Safaatin naa wajji. Bassumaan laaluu fadha nama sigaaraa dhuguun feetaati. Kanaan ilaalta waan biraatiin maal ilaalin? Khalaas dhiifama. Dhiifama haa. Yeey dhiifama. Talaa dhiifama sii godhe. Wallaa si atuu nu beektaa sigaaraa kan dhugu. Hordoftoonni nu beekan namni hundi nu beekan abdatan sigaaraa hin dhugu sigaaraa hin dhugu wallaan dhugu sigaaraa ana si duubaa miti si durattuu nama si durattuu hin dhuyne si duuba dhuga. Maali yoo ani sigaaraa dhugu silaa nama hunda biratti hin dhuga. Wallahi sigaaraa hin dhugu, harkaa sigaaraatis hin fadhu ani sigaaraa. Tamaam. Sigaaraan waan ajooytu, waan nama namni itti dhuguu akkamitti danda'ee dhugaa hin beekne ani. Bas sigaaraan hin dhugaa jedhee takkaa hin nyaanne, tiis hin nyaatu inshaallah. Rabbiinis waan kana nan barsiisin. Alhamdulillah, atis hin yaadin takka. Abdataan nama sigaaraa dhuguu miti, nama ispoortii dalagu abdataan. Maa kabal? Dhugaan ispoortii dalagaa bara. Amma kaameraa irraa achi qabu. Khalaas. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkasii nama siyaaraa dhugu hin jaalladhu, tamaam. Bas nama dhugu kanaa silaa irraa himuu barbaada, silaa akka kiyyaatiin. Naaf hin ta'u malee garkaa namni yaani namni qaalii namaa godhu hin jiru. Irraa himuu fedha silaa nama hundaa'u, nama siyaaraa dhugu hin jaalladhu ani. Uumama tiyyarraa takka naati warri siyaaraa dhugdanis rabbi isinirraa hambisu. Bas maaliif siyaaraa achi lolti jettanii warri silaa siyaaraa haalaan jaalatus natti hin aarinaa, yaani akka isin dhiiftanii hin barbaada siyaaraan. Siyaaraan yaani waan bareedaa miti. Saniifin yaani hedduu takka aare. Atis galatoomi. Bas mucaa sigaaraa jaa caccabsitu takkittii tana. Riyaala meeqa? Riyaala 50. Riyaala 50 manni kafaltaaf. Isaa silaa irraa himuu fedha silaa keenya mucaan kun umur. Wallahi siyaaraa dhugu. Ammoo itti himta. Irraa himuu barbaada bas isaa. Ani isa bira ol seeneetiin sigaaraa irraa fuudhee mee biraanki takkan fuula irratti dalaguu fedha. Sigaaraan takkana kan hin je'een baakee tana kanneeti baakee taa'u Illaa wanni akka ustee mana keessa teessu piraankiin irra dalagu. Sanii fi hordoftoota fi kabajamtoota keenya, inshaallah hanga viidiyoo biroo walitti deebinutti nageetti, bal'oo dhiifamanii.